Yoo kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya amma dabaree oduuf odeeffannoo irra geennee jirra. Televezyiinii FIB irraa oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti himuu fi fuula keessan duratti argamna. Boruu mashii akkanumallee ammoo sabboontuu Ahimad waliin teenee jirra. Gama ogummaa teeknikaa fi kaameraatiin ammoo seenaa lammiin waliin jira. Sabboontuu baga nagaan dhufte jecha mee oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa wantoota ta'uu qabattee dhiyaatte daawwattoota keenyatti irraa mataa dhaayitii achimmoo itti deebinee irra haasofna. Haye galatoomii oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa biyya keessaatti Wallagga Bahaa Aanaa Limmuutti uummanni haalaan miidhamanii buqqa'anii qeef qabeenya isaanii irraa jiranii gama biraatiin immoo aanaa beegitti illee akkasuma Wallagga Lixaatitti illee akkasuma uummanni keenya rakkoo qaala'insa jireenyaa hamaa keessa jiraachuu karaa biraatiin immoo baqattoonni Oromoodha Suudi Arabiyaa jiranii haala hamaa keessa jiraachuu isaanii akkasumallee immoo lolli kaaba Itoophiyaatti jalqabe gara Affaaritti ce'ee ammaan tan ammoo Affaarii fi waraana adda bilisa baasaa uummata Tigraay gidduutti lolli hamaan deemaa jiraachuusaa gama oduu biyya alaatiin immoo Kolombiyaatti sigiga lafaatiin roobni cimaan roobuudhaan lubbuuleen lammiilee darbuu akkasumallee Afgaanistaanii waraanni Afgaanistaanii lola USA'tti baatii dura raawwateen USA'n immoo doolaara miiliyoona olitti tilmaamamu nan kafala jechaa jirti. Kanaaf kan kana fakkaatan irratti kan daawwattoota keenya biraan geenyu ta'a jechuudha. Odeeffannoowwan qabanne wantoota haarawaa jedhan mata duree isaa hedduu irraa dubbatteetii katitii jirtu dhimma ejoon keenya irratti haasofnu waa'ee rakkoo nagaa Oromiyaa keessaati. Rakkoo Oromiyaa keessa jiruun haga ammaatti lammiileen Oromoo hedduun rakkina cimaa fi saaxilamaa akka jiran yeroo adda addaatti gabaasaalee qabannee baanuun addeessaati kan nuti turre. Ammallee gara lixa Oromiyaatti rakkoon nagaa cimaan akka jiru odeeffannee jirra. Ati dura dheeratutti quyaaltee jirta godina Wallagga Bahaa Aanaa Limmuutti uummanni ammayyuu haleellaa humnootiin finxaaleeyyii faanoo raawwataa jiraniin uummanni rakkoo cimaa keessa akka jiruu fi baqatanii ammallee bosona keessa akka jiru gargaarsi namoomaa ga'anii akka isaan dhaqqabaan jirre irraa nutti himaniiti kan jirani. Daawwattoota keenya irraa odeeffanneeti kan jirru gama kaan immoo godina Wallagga Lixaa Aanaa Beeggii keessatti immoo rakkoon qaala'insa jireenyaa cimaan raawwatu waraanni gara sanitti hammaataa akka jirullee daawwattoota keenyaaf hordoftoonni keenya warri nu hordofan nutti himaatii kan isaan jirani. Irra kaasofnu ta'a mee rakkoon gara lixa Oromiyaa jiru kanarraa irraa jabeessinee haasofnuti. Lixa Oromiyaatti waraanni haga eegalee sinumayyuu waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffameen dura akkuma jijjiiramni dhufe jedhameen lixa Oromiyaatti waraanni hin jira. Kibba Oromiyaallee lakkanuma waraanni socho'u humnootiin hidhatan kaabaddatti galanii jiranuu fi humnootiin mootummaa wal waraanaa jiranii lafti isaan irratti wal waraanan lafa uummanni keessa qubatu bakka maayaaf maatiin jira waan ta'eef uummata rakkoo gurguddoo fi saaxilamaati kan inni jiru. Rakkina kanarraa haasofnamee sabboontuu irraa nuti. Rakkinni kun egaa akkuma atiyyuu haastee egaa lolli kaaba Itoophiyaatti jalqabee itti hammaachaa dhufe sana dura jira hin jiru jechuu miti. Haa ta'u garuu ergasiitti xiyyeeffannaan hawaasa addunyaas kan uummata Oromootis kan mootummaa biyya bulchuutis kaaba Itoophiyaatti waan ta'eef uummanni gara lixaa jiru kun rakkina hamaa keessa jira. Gam tokkoon waraanaanii gam tokkoon immoo qaala'insa jireenyaatiin wal qabatee rakkoo hamaadhaaf saaxilamaati kan jiru gaa'e godina Wallagga Bahaa Aanaa Limmuutti gaa uummanni humnoota milishaa fi faannoo Amaaraatiin waraanni irratti gaggeeffamee qeef qabeenya isaanii irraa buqqa'anii ammallee soda hamaa keessa akka jiran FIB'tti bilbilaan himataniiti jiranii jechuudha. Daawwattoota keenya akkuma gara sanirraa amma nutti himaa jiran rakkoon kun irra deddeebiidhaan daawwattooti himataate kan isaan jiran garuu gama mootummaatiin wanni kaa jiru humnooti hidhatanii bosona jiran kan isaan adda bilisummaa waraana bilisummaa Oromoo ifiin jedhanii fi akkanuma immoo kan mootummaan garee shororkeessitoota abaaboo shanneeti jechuun tarree shororkeessitoota jalatti ramadamanii jirantu waan kana raawwataa jira kan jedhu mootummaan irra deddeebiidhaan ibsoota adda addaatiin baasaati kan inni ture. Uummanni garuu kan jedhaa jiru humnooti hidhatan milishaa warra Amaaraa fi akkanuma immoo humnooti faannoo jedhan ka lafa ristii abbaa kennaa deeffanne jechuudhaan uummata Oromoo Wallaggaa irratti duulanii jirantu rakkoo kana dhaqqabsiisaa jira kan jedhu karaalee adda addaatiin odeeffannoon nu dhaqqabaati kan inni jiru. Gama biraatiin immoo gama lixa Wallaggaatti Aanaa Beeggii keessatti immoo haga ji'a afuriitii as rakkoon geejjibaa cimaan akka jiruu fi tiraanspoortiin akka hin jirre rakkoon nagaa guddaan akka jiru uummati qaala'insa jireenyaa guddaaf akka saaxilamee jiru keessaayyuu wantoonni akka saamunaa tokko haga beesee Itoophiyaa birrii 70tiin bitataa akka jiran saamunaa akkanumallee rakkoon ashaboo cimaan akka jiruu fi qaala'insi jireenyaa ka ittiin namoonni silaa jiraachuu danda'an meeshaaleen guyyaa guyyaatti dhalli namaa ittiin fayyadamu hedduun gatiin isaanii samaayee tuqaa akka jiranii fi uummanni walitti dhufee jireenya idileessa gaggeeffataa akka hin jirre humnootiin hidhatan kan mootummaa naannoo sanitti akka heddummatan warri hidhatan kan bosona keessa jiru naannoo san akka jiranii fi haleellaan gurguddaa naannoo sanitti gaggeeffamuun uummanni rakkoo cimaa keessa akka jiru odeeffannoo
odeeffanneetti kan nuti jirru daawwattoota keenya bira kan nu dhaqqabellee isa kana jechuudha waan dabalataa jiraata. Uummanni nagaa jidduu kanatti miidhamaatiin kan jiru xiyyeeffannaan hawaasa addunyaa akkuma dura jedhee gama waraana kaaba Itoophiyaatti kan jiru. Ummati Oromoo garuu jidduu kanatti haala hamaadhaan miidhamaati kan jiru. Kana maleeyyuu rakkoo maqballeessii himannaawwan maqballeessii gurguddaan maqaa booshaaniitiin geggeeffamu uummanni Oromootti miidhamaa akka jiru ilaalleeti kan jirru. Fakkeenyaaf shamarran yuunivarsiitii kana dura jechuudha shamarran yuunivarsiitii Dambadolloo keessaa butaman jedhan sun maqaa waraana bilisummaa Oromootiin kan butaman ta'uu hordofee haleellaan arrabsoo jibbiinsi sanyummaa uummata Oromoo irratti geggeeffamaati kan inni ture. Uummanni Oromoo kun maqaawwan maqaa humnootii hidhataniin itti kennamuun uummanni Oromoo kan inni rukutamaa jiru jechuudha. Jarri ka jedhan fakkeenyaaf miidiyaaleen Itoophiyaa yeroo san irratti xiyyeeffannaadhaan namoota maatiin isaanii irraa dhabaman ijoolleen isaanii jala butaman jechuudha. Namoota adda addaa miidiyaatti fidanii yeroo haasofsiisan jarri kun hin bo'uu miira isaanii yennaa ibsatan immoo uummata Oromoo haaluu baafachuuf kan isaan socho'an. Humnootiin faannootiin lama akka jedhamaa jirutti humnootii hidhatan kan naannoo san jiru rukutuuf yeroo dhufanutti yeroo warra san dhabanitti immoo uummata Oromooti. Uummata qubatee jiru uummata qe'ee isaan irra jirutti rukutamaa jira. Lixa Oromiyaatti wanti kun kan gaggeeffamaa jira. Rakkoon akkanaa kun warri gara kibba Oromiyaa kanallee warri hidhatanii munyuuqan jiru kan mootummaan guyyaa guyyaatti itti wal waraanaa oolu gara kibba Oromiyaa kanatti amma rakkoon kajabaatu namoota bebbeekamoo namoota uummataaf haafi hojjetan warruma paartii mootummaa bulchuu keessa jirantu ajjeefamaati kan jiru. Uummanni kanaayyuu ila shakkiitiin ilaalaa kan jiru. Warra maddii ta'e dhaabate kan mootummaa keessa jirullee ajjeefamaa jira kan jedhan kaasaa jiran. Fakkeenyaaf godina Gujii aanaa Adoolaa Reddeetti bulchiinsa magaalaa Adoolaa Reddeetti gaafatamaa paartii badhaadhinnaa kataan injiinar Godaanaa Gammadaa kan jedhamu torbaanota dura ajjeefameeti kan inni ture. Dhimma kanaan wal qabatee waraana abaaboo shaneetu ajjeese kan jedhu mootummaan kan inni dhimmoota kominikeeshinii godina sanii kan inni gabaasaa ture. Haa ta'uti garuu uummanni komii gara biraatiin kan qabu ibsachaa jira. Wanni kun harka wal keessatti waan raawwatamaa jiru nutti fakkaata. Namoota uummataaf hojjetantu ajjeefamaa jiru kan jedhan hin kaasan waan kanaan wal qabate maqaa waraana bilisummaa Oromoo kan bosona jiru kanaan immoo yakkoonni gurguddoon yeroo raawwataman ajjechaa abbootii gadaarratti raawwatame kan beekamu mootummaa Oromootu deebi'eetti miidhamaati kan inni jiru. Gama kaaniin mootummaan isa akka siyaasaatti itti fayyadamuu danda'a. Garuu maqaa kanaan uummati miidhamaa kan jiru. Haleellaawwan arrabsoo jibbiinsa sanyummaa saboota biraaraan mudataa jiranillee isuma kanaan kan wal qabatu ta'uu ka addeessu jechuudha waan kanaan wal qabate. Asirratti gaa wanti itti dabaluun danda'amu yoo jiraate akkaati kaastee yuunivarsiitii Dambidolloo irraati ijoolleen butaman suni eenyuunuu haa ta'u garuu ajandaa miidiyaa biyya kanaa tahanii kan isaan ture. Butamanii eessa akka gahan hanga ammaa hin beekamne yeroodhaaf garuu ajandeetti hootti ta'ee odeeffamaati ka ture qaamtu butameeyyuu jira ka jedhu gaaffii maal siif kaasuu fedheeti amma haa jiraatu haa dhabuuti garuu uummanni Oromoo bakka takkatti jimlaadhaan hoggaa ajjeefamu sani namni miidiyaan Itoophiyaa keessa jiru kamiyyuu ka dhuunfaatis haa ta'u kan mootummaa tokko gadi bahee dhugaa jiru san dhugaa hawaasni himatu san ka gabaase hin jiru. Haa ta'u garuu gaafa wantichi Amaaraan laallatu akkas gadi bahanii gabaasuudhaan ajandaa biyya kanaarra darbee akka addunyaa ta'u godhanii kan isaan jiran. Asitti mootummaan hara kam jira wanni jedhu shakkisa keessatti uuma beektaa uummanni kaleessas arras boris numa dubbata rakkoosaa garuu qaamni furmaata waaraatti kennin jiru akkuma atis kaastee anis dubbadhetti qaama biraati irratti wanta sana kan maxxansu mootummaan haa ta'u garuu uummanni keenya jidduu kanatti miidhamaatiin jira. Ibsi gama mootummaatiin kennamullee deebi'eetuma uummata Oromooti miidhaa kan inni jiru jechuu barbaanne kanarratti yaadamuu qaba. Rakkoon gara lixaa Oromiyaa jiru kun akka malee jabaatee jira. Rakkooleen gara kibbaatti jiranis kama wal fakkaatudha. Haa ta'uti garuu kan lixa Oromiyaa kan adda kan godhu uummanni Oromoo lixa Oromiyaa keessa qubataa jiru yeroo ammaa keessayyuu gara Wallaggaatti qubataa jiru birmannaa uummata Oromoo guutuu akka inni barbaadu rakkoon isa sadarkaa sanirra akka gahee jiru kan mul'isu jechuudha. Kanaaf irratti yaadamuu qaba uummanni Oromootis wal bira dhaabbatee daangaa Oromiyaatti kan cabaa jiru uummata Oromooti kan lafa Oromoo irraa buqqa'aa jiru waan ta'eef rakkoon kun ilaalcha keessa galfee mootummaan naannoo Oromiyaallee uummata isaatiif akka birmatuu fi warra kana uummata irraa akka ittisuu danda'u dhaamsa keenya dabarsinee gara dhimma odeeffannoo haarawaa bira qabanneetti yoo dabarre gaariitti fakkaata. Oromoo yoo ofuma isaati walii birmate malee birmannaa biraan qabu waan ta'eef akkuma durii iyyatee kaanii gaafa dhagaa walii dhagee osooniif wal cinaa dhaabbatee diinni kamuu isa cabsuu hin danda'u jennee oduutti aanutti hoggaa ceenu immoo kunillee waanuma Oromootiin wal qabatudha. Haalli amma yeroo ammaan tanaagaa warroonni baqatanii biyyaa baqataniitiin Su'uud Arabiyaa mana hidhaa keessa jiran haala suukanneessaadha. Waan addunyaa irratti tahee hin beeknetu kan tahaa jiru. Suurota miidiyaa hawaasummaa irra deemaatiin jiran yoo arkitu namummaa si jibbisiisa wantoonni achitti tahaa jiranii nyaata dhabuudhaanii
daa'imman immoo waan haati harma hoosistu dhabuudhaan deessuun achi keessatti rakkachuudhaan arra darbee ammooti yeroo itti du'ellee namni reefki isaa guyyaa 3 achi keessa ture erga ajaa'een booda mana tokko keessatti ittiin cufameetiin yeroo guyyaa 3 booda bahuutu jira yeroo akkaatillee egaa wanta kana iyyachaata kan isaan turanii mootummaan biyya bulchuu keessattuu imbaasiin Itoophiyaa Riyaaditti argamu gama kanaan furmaata waan laateen qabu wanti kun gara baatti 8 olii deemeeti kan jiru miidiyaa hawaasaa kanarra miidiyaan mootummaallee miidiyaan addunyaallee wanta kanatti dhiyeenyaadhaan ka gabaasee hin jiru haa ta'u garuu achi keessatti baay'ee rakkachaata kan jiran waan uffatan hin qaban waan nyaatan hin qabani akkuma dura dubbadhe deessuun rakkachaati kan ichi jirtu baay'inaan immoo achi keessatti miidhamaa jiranii jireenya fooyyaa barbaachuuf jireenya gabrummaa baqachuuf ilmaan Oromoo biyya keessaa bahanii achitti walitti qabamanidha kan rakkoo hamaa kanaaf saaxilaman rakkina baqachuutti rakkina hamaa keessa bu'aniiti kan jiranii amma asirratti namni dhuguma jaallatee biyya abbaa isaa dhiisee biraa deemu hin jiru ijoolleen achi keessa jiran irra jireessi isaanii ijoollee Oromoo haa ta'an malee godaantotuma Itoophiyaati mana hidhaa keessatti yeroo ammaa kana rakkoon isaan mudataa jiru jechittiin ibsanii danda'an akka hin jirre kan nuti amma wanta laalaati kan jirru wanni kun dhuguma waan nama gaddisiisuu fi akka sabaatti lakka biyyatti salphina guddaa kan Itoophiyaatti haguugeedha rakkoon ijoollee sanii mudataa jiru yeroo ati ilaaltu namumti jireenyum namum waan jiraatuuf iyyuu jechuudha gaaffii nama keessatti uumaa jechuudha rakkoon uummata san keessa jiru ijoolleen haala hamaan jiru fuulli isaanii ququncaati kan inni jiru nafa isaanii irratti feestaalii uffataniiti kan isaan jiran feestaalii uffataniiti bulan nama waggaa geetu jira achi keessa ji'a 8 nama geetu jira uffatan qaban gargaarsan qaban maatii isaan gaafatuun qaban jireenya keenya fooyyeffanna jedhanii carraa hojii dhabaniiti dhugaa dubbachuudhaaf uummanni kun carraan hojii adoo jiraate Oromiyaan jiituun uummatuma addunyaatu jiraachisuu dandeettu kama bosonni gara Gujii jiru qoftiyyuu bosonni gara Wallaggaa jiru qoftiyyuu giddugala keessatti kan argamu naannoo magaalaa Finfinneetti Oromoo jiraatu danda'utti buqqa'ee lafa isaati irratti hojii dhabee tasgabbii fi nageenyi waan dhabameef rakkooleen adda addaa walitti qabateeti ijoolleen kun gara sanitti baqachuu danda'ani akka Itoophiyaatti illee fudhanne lafti Itoophiyaa jiituu taate lafti Itoophiyaa jireenya dhala namaatii fi mijattuu taate adoo jirtu ijoolleen kun achitti deemaniiti kan isaan rakkataa jirani haadholii rakkataa jiru daa'imni xiqqaan tokko fayyatti ilaaltee jiraatte suuraa irra kan mul'atu haalli inni keessa jiru akka malee daraan kan nama jibbisiisudha. Rakkoo amma gara ijoollee baqattoota Itoophiyaa gara sanitti jiran mudataa jiruun wal qabatee ijoolleen ammallee kan isaan jedhaa jiran baqattoonni kun ammallee kan isaan jiran mootummaan Itoophiyaa akka isaaniif birmatu waamicha dhiyeessaati kan isaan jiran gabaasa miidiyaalee adda addaa irra kan nuti ilaalaa jirru mootummaan Itoophiyaa immoo torbaanota dura jiilli ministeera maallaqaa Itoophiyaa obbo Ahmed Shideetiin durfamu gara sanitti imaleeti kan inni ture rakkoon kun haga amma adoon furamin jira wanni hojjetee deebilee ifattoonni uummatatti himamin jiru miidiyaaleen Itoophiyaa irra jireessaan miidiyaaleen gabaasa san gabaasa turan imalli sun eegalamuu gabaasan malee imalli sun eega imalamee deebi'een duba bu'aa imala sanii wanni isaan ibsan hin jiru uummanni Oromoo irra caalaan hawaasi Itoophiyaa kafaachi keessa qubatan malee rakkoo maaliif akka imalamillee hin kaasne maaliif akka imalamillee hin kaafne garuu rakkoo garas jiru furuuf akka ta'e yeroo duraa wanni gaggaariin hojjetamee ture ijoollee gara san jiran uummata gara san jiru gara Finfinnee deebisuun hojjetamee ture akkuma amma kaachee jirtu imbaasiin Itoophiyaa ka magaalaa Riyaadii keessa jiru hogganoota Finfinnee keessa qubatanii fi kariyaadii keessa jira walta fiduu fadoon taane bakka bu'aa mootummaa Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaatti tisuudha haga nuti beenutti jechuudha imbaasiin kan inni tajaajilu haa ta'utti jireenya gaggaariidha kan isaan jiraatan ambaasaaddoroonni achi keessa jiraatan bakka bu'aa lammiilee Itoophiyaa Riyaadii keessa jiranii ta'ee adoo jiru Saawud Arabiyaa keessa jiranii ta'ee adoo jiru konkolaataa bareedaatiin deemaa bakka gaarii jiraata ijoollee isaanii barsiifachaa ijoolleen Oromoo yoo du'an yoo manadhaa keessatti rakkatan dhuguma daraan kan nama jibbisiisudha mootummaan Saawud Arabiyaa rakkoo biraati miti kan inni himaa jiru warra eeyyama jireenyaa hin qabne guuree hidhee jedha mootummaan Itoophiyaa ammoo warra eeyyama jireenyaa hin qabne san yookiin gara biyyaatti deebisu yookiin eeyyamni sun akka isaan kennamu gochuudhaaf dallaalaadha dallaalaa lammiilee Itoophiyaatii fi mootummaa Riyaad wal amansiisee walitti fidee hojii hojjechiisuu danda'u ture amma garuu kan inni ta'aa jiru ifi qofa fakkeenyaaf namni tokko maamilli yoo hin jiraatin dallaalaan wamaan argatu faddaaltonni wamaan argatan jalqaba wanni faddaaltonni lamaan walitti dhufuu qabu yoo faddaaltota lamaan walitti hin fidin wanni ati jiraachuu dandeettuuf hin jiru jechuudha akka faddaalaatti mootummaan imbaasiin achi keessa jiru kun faddaalaadha faddaalummaa isaa yoo hojjetin wanni argatu hin jiru garuu faddaalummaa hojii faddaalummaa isaa seeraan hojjetaa akka hin jirre kan nuti ammaan tanii ilaalaa jiru rakkoo ijoollee Itoophiyaa achi keessa jiru mudataa jiruun wal qabate jechuudha dhimmi ijoollee Itoophiyaa achi keessa jiru dhuguma daraan kan nama jibbisiisuudha sochiin tokko eegalamee jira waan nama boonsu sochiin yoo itti fufeedhe waan gaarii ta'uu danda'u keessaayyuu haga mana hidhaatti gabbaan obbo Hamzaa Booranaa sochii feestaala gurraachaa daraan geggeessaati kan isaan jiran dargaggoonni hedduu waan kana godhaa jiranii duulli
waan kana hambisuu fi ka'ee ustaazota jajjaboo nama akka Kamal Samshuufaa warri nama Oromoo jabaa akka Raayyaa Abbaa Maccaafaa waan eegalan qabanii sagalee ta'aafii jiru uummata achi keessa jiru. Kanaaf warra akkanuma lama akka Ahimadiin Jabbaal fa'aatillee waan gaggaarii hojjetaa akka jiran argaati kan jirru uummanni Oromoo sagalee isaa akka waliif ta'uudha malee waamichi keenya. Niga kaayyoo wanta sanii uffata dhabanii feestaalii sana yookaan miikka sana uffatanii jiraachuu isaaniiti kan agarsiisu. Namni gaa bu'uurumaanuu hoggaa dhala nama ta'ee dhalate wantoota bu'uura sadii isa kan barbaachisu mana qabaachuu qaba uffata qabaachuu qaba waan nyaatu qabaachuu qaba isaan garuu sadeen sanirraayyuu ittifamaniiti kan jiranii rakkina baqachuutti akkuma dura jedhee rakkina keessa bu'an jedheeti kan jiru Raayyaan Abbaa Mancaa waan kana duraanillee irra deddeebiidhaan dubbachaati kan inni ture gama mootummaatillee iyyachaati kan inni ture mootummaan furmaatatti laachuu qaba utuu dubbannuu wanta ati kaastee irratti kan na yaadachiiste dallaalaa yookaan faddaala haga taatitti wanta bakka bu'aarraa harkattu san kunuunsuu danda'uu qabda. Kunuunsuun haa hafu iyyuu garuu uummata bulchaa jirtu san waa sitti dhaga'amuu qaba. Sitti hin dhaga'amii yoo ta'e immoo namummaan sitti dhaga'amuu qaba. Namummaan sitti hin dhaga'amne waan ta'e yoo ta'e immoo namummaan waan si dirqisiisu wayii qaba. Ana mootuu si bira rakkadhe callistee na laatti hamma feetu utuu na jibbite. Illaaltu jechuudha. Namummaan namatti dhaga'ama sadarkaa waan akka biyya bulchuu waan akka sasanii irra darbee faayidaa harkaan irra darbee sadarkaatti namummaan itti dhagahamee osootii fi furmaata kennanii fi jedhurra jira uummanni kun jechuudha. Baay'ee miidhamaatti kan jiran. Namni guddaan tarii dandamachuu danda'a. Guyyaa lama sadillee dandamachuu danda'a. Daa'imni kichuun asiin na dhukkuba jechuu hin dandeenye, dubbachuu hin dandeenye achi keessatti akkamaa miidhamaatti kan jirtu. Suuraan miidiyaa hawaasaarra jiru ragaadha. Miidiyaaleen hedduun gabaasaa jiru baay'ee dhimma kana ganama daabboo tokkottu kennamaa fi galgala daabboo tokkottu kennamaa fi qorichaan fayyadamanii qoricha namni dhukkubsate qoricha fudhachuu hin danda'u qorsa aduun fudhatin namni dhukkubsate immoo achi keessatti haga inni turuu danda'u tilmaamuun waan nama rakkisu uumatii haalli isaan amma keessa jiran namni waan nyaatu hin qabne namni nama dhufeessa gaafatu hin qabne mana dhaasan keessa namni ta'e isa jiru hagam takka mee namummaan maaf itti dhagahamuu dideedha amma gaaffiin keenya inni guddaan. Yoo biraatiin mee Suudii yoo fudhatte amantaa Islaamaatiin bulu miti waa'ee amantaa keessa galuu barbaanne osoo hin taane wanta amantaan si dirqisiisu wayiitu jira mitiire gaafa amantuu ulaagaalee sana guuttee nima fudhatta. Amantichumti iyyuu hin dirqisiisu uummata kanaaf garaa laafanii hamma barbaade utuu yakka qabaateeti namni kun yookaan itti murtaa'ee adabbii fudhachaa hin jiru. Yakki isaan itti himataman hin jiru haga ammaatitti wanti dhageenye hin jiru. Amantumti sanuu dirqisiisee akka saba kanaaf garaa laafaniitiin yookaan baasanii biyya isaaniitti ofirraa galchuu. Amma ilaa asirratti sabboontu wanni godhamuu qabu akka gaazexeessaatillee akka jiraataattillee akka lammii biyya kanaattillee akka kumatamuu qabu mootummaa Saawudii Arabiyaatiin nuti. Mootummaan Saawudii Arabiyaa akka ati kaachee namummaa maaf ittiin dhagahamnedha. Inni kun dhugaa ta'uu danda'a. Garuu kan kumatamuu qabu inni jalqaba mootummaa Itoophiyaati. Mootummaan Itoophiyaa imbaasota isaa achi keessa diriirsee jira. Lammiileen isaanii as keessa akka barbaadan jiraachaa jiru. Investimentiiwwan gurguddoo biyyi kun qabdu ammaan kana hojjetaa jiru mootummaa Saawudiiti. Gargaarsa adda addaa mootummaa Itoophiyaatiif kan godhu mootummaa Saawudiiti. Warruma gara Arabaa jiran kana Imireetii dabalatee jechuudha. Warra Imireetota dabalatee. Kaampaaniiwwan gurguddoon Finfinnee keessa socho'an. Amma akkanatti fakkaatutti boba'aa irra jireessan Itoophiyaan kan argattu jararraa argatti. Boba'aa waan isaan irraa fudhannuuf ijoollee keenya achi dhiinyee rakkinni ijoollee keenya mudatu salphina akka biyyaatti biyya kana mudataa jirudha baay'ee rakkinni sun salphina akka biyyaatti biyya kana mudataa jiru cadhinni teenya taanaan wanni isaan nu godhan hin jiru. Lammiileen Itoophiyaa gadi ba'anii koo lammiileen Itoophiyaa tun gadi ba'anii kan isaan dubbataa turani mootummaa Ameerikaa ifatti mormaati kan turan mootummaa walitti dhufeenyi mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa Ameerikaa jiru dhiphachaa deemuu hordofee sochii noomor jedhamu kaayaa baqqan ka jedhu tokko qabatanii sochii akka turan argineeti kan nuti jirru. Mootummaa fi iyyuu abukaattoo uummanni ta'uu danda'e lammiilee isaatiif eeguuta. Amma fakkeenyaaf rakkoo ijoollee achitti raawwatamaa jiru kana uummatuma Oromooti. Namoota Oromoo bebbeekamoodha kan dubbataa jiru malee remain silence ta'anii jiran miidiyaaleen Itoophiyaas sabni biraas cadhisee jira. Maafi cadhisan ka jedhuu fi wanni ifa ta'e tokko jiraachuu qaba. Uummanni Oromoo inni beeku qabu ijoolleen Oromoo achi keessa baay'achuu fi akkanumallee sabni biraa waan hin jirreef dantaa isaanii waan hin teenyeef dantaa isaanii waan tuquu hin dandeenyeef sabni biraa cadhise. Uummatuma Oromootu iyyaa jira. Ijoolleen biyyaa baqatanii achi keessa jiran warri hojii dhabeelle ijoollee Oromoo ta'uusaa ragaa ba'a jechuudha. Waan kanaaf akka yoo danda'ame uummanni kun gadi ba'ee sagalee isaa dhageessisee uummata kan akka achii deebi'u mootummaa irratti dhiibbaa godhuu gaaffiin inni duraa jechuudha. Inni itti aanu immoo mootumtinuu gaaffii kana maleeyyuu uummata isaa salphinni akka biyyatti isa mudate kan
gadi bahee ijoolleen namni Itoophiyaa akkoo deemee biyya tokkotti hin kabajamu taanaan rakkoo isaa furuu hin danda'u taanaan mootummaan Itoophiyaa nu qofa asitti eeguun faayidaa hin qabu. Obboleeyyan keenyatti achi keessatti rakkataa jira waan ta'eef mootummaan obboleeyyan keenya rakkoo isaaniirra jiru eegee hin dandeenye nulle eeguu hin danda'u jechuudha. Kanaaf uummanni kun gaafatuu qabaadha uummanni akka uummataatti. Mootummaan akka mootummaatti ammoo rakkoo lammii sanirra raawwatamaa jiru lammii Oromoo lammii Itoophiyaa achi keessa jirutu raawwatamaa jiru. Kanaaf salphiin akka biyyaatti isatti dhufe godhee yaaduu qaba. Yoo aangoon tuqamte qofaa miti mootummaan kan inni uummataaf waamicha godhuu qabu kan inni birmatuu qabu. Lammiilee isaa achitti salphataa jiran kanaaf immoo afaaniin dubbatee amansiisuu wanni isa dhokku hin jiru jechuudha. Egaa kana wal qabatee gaara caalatti haadha qabna. Kachi keessa miidhamaa jiru dubartoota. Namummoo daa'ima godhachuu nawwa. Daa'imni achi keessa miidhamaa jira. Abbaan immoo namuun abbaarraa dhalate qaba. Abbaadha ka achi keessa miidhamaatiin jiru. Obboloota waliin dhalate qaba. Obboloota keenyadha ka achi keessatti miidhamutti jirani. Haa ta'u garuu amma warri namummaan itti dhagahame lammummaan itti dhagahame quuqama sabaa qaban akka namaattis akka sabaatittis yaadanii chaalenjii kana jalqabaniiti kan jirani. Dhiibbaa uumuu danda'a tarii jenneeti kan nuti amannu. Nuti hamma dandeenyetti akka dandeenye karaa dandeenyeen silaa wanti gufuu wayiinuma jirti isa sana hamma danda'ameeti tarkaanfachaa sagaleen taanaa fi kanaaf immoo rabbitti kadhanna. Ayyee odeeffannoo keenya kan itti aanu dabarra sa'aatiin keenya nu jalaa dhumatee jira akka daayirektarri keenya nuun jedhaa jiranitti rakkoon gara biraa immoo rakkoo waa'ee dhiyeenya odeeffannoo keenya irraa keessa akka qabanne rakkoo miidiyaa feesbuukii warra waaltaa mudate rakkoo saniin wal qabatee fuula feesbuukii waaltaa jalaa fudhatamuu hordofee postiiwwan adda addaa achirra poostamaatti kasaan jiranii gama kanaan dhaabbanni hoggansa insaa jechuudha akka dubbataa jirutti dhaabbaticha ka haaki godhe yookiin ka fudhate akka nu fakkaanutti warra TPLF waliin hariiroo qaban yookiin walta hidhata qabantu nu jalaa butee ammallee kasaan gaafataa jira doolaara 5,000 nu gaafataa jiru akka wanni kun deebi'uu fi yaaliin goonellee nu milkaa'aa akka hin jirre kasaan dubbatanii garuu yaaliin godhamaa akka jiru kaasaniiti ka jiranii ejensii nagaa niitoorkii fi odeeffannoo Itoophiyaa insaanii fuulli feesbuukii butame kuni deebi'uu fi dhaabbata feesbuukii waliin illee hojjetaa akka jiran kaasaniiti kan jiranii garuu haga ammaatti haga nu odeeffannoo kana qabannee seennetti wanni godhame akka hin jirre kan nuti qabnu kan itti aanuuf ammoo waan gafa duraa kaaftee turte odeeffannoo gara biyya alaatti yoo seenne gaariidha sa'aatiin keenya waan hin jirree fi kan itti aanu ammoo dhimma Afgaanistaan keessaa turee fi akkanuma lamma Ameerikaa wal qabatee mootummaan Ameerikaa haleellaa kana dura buufata xiyyaaraa irratti raawwatame duuba namoota jiran irratti nama odeeffannoo nuuf kennee fi doolaara Ameerikaa ga miliyoona 10 kennuu fi dandeenya jechuun beeksisa baasaniiti kan isaan jiranii dhimma Afgaanistaanii fi Itoophiyaatti Ameerikaatti wal qabatee Ameerikaan waggoota 20 fi loltoota isii Afgaanistaan keessa qubachiistee warra Taalibaan waliin dhukkee walirraa kaasaate kan isaan turanii haa ta'uti garuu eegii waggaa 20tiin duuba pirezidaantota hedduun duuba pirezidaantota gas sadii waan kana eega Buushitiin duuba jechuudha. Pirezidaantiin haaree amma dhufe Joo Baayiden waraana isaa achi keessaa baasuu murteessee qiqii guddaa isa mudatee jira. Taalibaanillee ammoo gara masaraa mootummaatti deebi'anii Ashirif Gaanii masaraa mootummaa keessaa ari'anii ammaan tana mootummaa ta'aniiti kan isaan jiranii. Maallaqi guddaan Taalibaan yookiin immoo kan mootummaa yeroo Taalibaan aangoorra turte harkaa qabdu kan Ameerikaa keessa jirullee mootummaan Ameerikaa dhooggatee jira. Baankiin addunyaa lakkan kenneef godheeti kan inni jiru. Haleellaa isaanii irratti nama raawwate haleellaa buufata xiyyaaraatti raawwatame sana immoo namni quba qabu yoo jiraate doolaara Ameerikaa haga miliyoona 10 kenninaaf jechuun kaasee jira namni quba qabu Itoophiyaa keessa jiru doolaara kana fudhachuu danda'a jennee Itoophiyaa keessattis yeroo tokko ta'ee kan ture isaa irra dabarree dhimma waa'ee hindi keessa deemaa jirurraa doonututti odeeffannoo biyya alaa jiru sa'aatiin odeeffannoon biyya alaa gama hindiitiin bee tokko immoo barattoonni mana barnootaa sadarkaa lammaffaa keessa jiranii shariyaa akka hin uffanne dhorkamuu isaanii hordofee guyyaa 3 barumsi addaan citeete kan ni jiru kana wal qabatee malaalaan waan barreessitis qabdi wanta isaaniin godhaatiin jiran kana nan deeggaraa shariyaa kana dhorkamuun qabanii akka seera heera biyyattiittis immoo waan jajjabeeffamuudha waan eeyyamamuudha jechuun kaasanii akkasumallee immoo barattuun tokko iyyata galfatteeti kan isin jirtu akka shariyaan ishee eeyyamamuuf akka heera biyyattiittis taa'ee akka jiru xaliyaa barreeffachuu hijaaba uffannee barannaa jedhanii isaanii hijaaba uffannee barannaan heera biyyattiitiinis hin eeyyamama
jechuun xaliyaa barreeffattee mana murtiititti galfatteeti. Dhimmi sun immoo akka jajjabeeffamuu qabugaa akkuma beekamu falmituudha intalli kuni nam cimtuudha shamar cimtuudha Noobeelii nageenyaatillee haasaan isheen dubbattullee waan isheen gootullee keessattuu gama shamarraniitiin ofitti amanamummaa akka cibsatanii fi amantaa isaaniitillee qabatanii dhiibbaa uumuu akka danda'anidha kan isiin kaasaa turte yeroo akka akkaatti kanaan wal qabatee guutumaa guututti akka deeggartuu himteeti kan isiin jirtu isaanis iyyata isaanii dhiyeeffataniiti kan isaan jiranii. Kanarraa hagana yoo jenne gama biraatiin rooba cimaa booda sigga lafaa uumameen Kolombiyaa giddugaleessaa keessatti yoo xiqqaate lubbuun namoota 10 akka darbeetii jirti jetti odeeffannoon guyyaa har'aa baate. Kana durallee bara 2019tti balaadhuma wal fakkaatu saniin magaalaa Kuwaakaa keessatti yoo xiqqaate lubbuun namoota 28 darbiteeti kan jirtu balaan kun irra deddeebiidhaan uumamaa akka jirus kaafameeti kan jiru 2017 illee gar 250 balaadhuma wal fakkaataa kanaan lubbuun isaa darbeeti kan inni jiru jechuudhaan gabaasni BR ni mul'isa. Odeeffannoon keenya guyyaa har'aa gama kootiin jiru kana fakkaata. Dhimma rakkoo bubbii kanaan wal qabatee gama Kolombiyaatti illee qamatee irraa kaaftee dabalataanii torbaanota kana keessa wanni dhaga'amaa ture gara Madagaskaar irree rakkoo bubbeetiin namooti akka miidhaman dhageenyeeti ka turre miidiyaalee adda addaa arginee ka jirru Madagaskaar biyya akka malee oolaan itti bu'ee rakkasaa jirtu keessa isii tokko rakkoon akkanaa kun rakkoo jijjiirama qilleensaatiin waa walta dhufan kuni rakkoo jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee mootummoota gamtoomanii gaafa walgeessaa taasifatan dhimmoota ijoo inni godhate keessa isii tokko gama gamtaan Afrikaa reefuu yaa'isaa 35 geggeeffate garuu rakkina kanarratti bal'inaan waan haasa'e odeeffannoo irraallee waan arganne hin qabnu irra jireessaan isaan kanarratti dubbataa turan rakkoo qonnaatii waa'ee nyaataati waa'ee dhimma nageenyaaf dubbataa akka turan kan dhageenye garuu gamtaan Awurooppaallee gamtaan mootummoota gamtoomaniillee hedduun gamtoonni akka gamtaa kanaatiin wal fakkaatan hedduun isaanii xiyyeeffannaan isaanii yennaa maraa dhimma jijjiirama qilleensaa irratti jijjiirama isaa akka hojjetamuudha jijjiirama qilleensaa dhufuun immoo addunyaa irraa biyya akka biyyoota Afrikaatti miidhamtullee hin jirtu dhimma kanarratti gamtaan Afrikaa manaasee kan jedhuu fi yoo gara fuulduraatti dhageenya wala gammaatti homaan dhageenne sa'aatiin keessaan dhumateera nun jechaa jira daayirektarri keenya cufnee keessaa baanaa irratti goolamnaa jechuudha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenya oduu fi odeeffannoo keenya ka guyyaa har'aa fixannee jirra amboruu mashii ture sabboontu ahimannaa waliin turte gama ogummaa teeknikaa fi kaameraatiin ammoo seenaa lammiin waliin ture jira waan nu daawwattaniif galata guddaa qabdu odeeffannoo keenya kanarratti qophiilee keenya kaifabii ka jiran akka daawwattan gamanumaan isinaaf irraa fayyaa tura.